Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon ni amanna. Ameen. Kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwan Waaqayyoo. Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoo isinin kan jaalatu. Hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, akkamiin turtanii. Guyyaa har'aan kan nu ga'e galanni ulfinni isaatiif haa ta'u. Akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti egaa waqtiin amma keessa jirru kun waqtii Faasikaa yookiin immoo waqtii du'aa ka'umsaa afaan Gi'iziitiin ba'aala hamsaa jedhameetu beekama. Torbeewwan jiran akkuma yeroo soomaa yookiin immoo ayyaana du'aa ka'uun duraa maqaa mataa isaa ta'e ni qabu jechaadha. Maarreegaa torbeen shanaffaa torbee du'aa ka'umsa gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos yookiin immoo tibba Faasikaa Faasikaa jedhameetu beekama jechaadha. Torbeen inni jalqabaa du'aa ka'umsa, inni lammaffaan du'aa ka'umsa lammaffaa, inni sadaffaan imaltoota Emaahus, inni arfaffaan ammaa kun immoo ni ka'e warree du'anis immoo ni kaasee kan jedhu ni qabaa. Torbeen shanaffaan du'a gooftaa keenya ka'uu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos tibba du'aa ka'umsaa Faasikaa jedhameetu barsiifama jecha. Maarreegaa jechi kun jecha afaan Ibraayisxiitiin Paasaahii jedhameetu beekama. Isas kan argannu seera bahuu boqonnaa 12 lakkoofsa tokko kaasnee gaafa ilaallu ijoolleen Israa'elotaa ayyaana Faasikaa kan isaan qopheessan eekkamsa Waaqayyoo 10 Waaqayyoo irraa ajajamee 11ffaa du'a hangafa isaanii rukutuudhaan Gibxi irratti eekkamsa Waaqayyoo roobse yookiin immoo agarsiise darbuu isaanis ergamaa du'aa isaanitti ergame adabbii du'aa isaan irratti kenname akka darbaniitiif hoolaa Faasikaa qalanii ayyaana kana kabajaa turuu isaanii ayyaana kana ayyaana Waaqayyoo taasifatanii kabajaa turuun isaanii beekamaadha. Kanaaf Faasikaa kan kabajan bilisummaadhaan dura yoo ta'u kaayyoon ayyaana Faasikaa kabajuu isaanii kaayyoo gurguddaa lamaaf ta'uusaa asirraatii hubachuun barbaachisaadha. Israa'eloonni ayyaana Faasikaa yookiin immoo Faassaa kan jennu kana gaafa kabajan kaayyoo lamaatiif ta'uusaa barachuun hin danda'ama jedha. Inni jalqabaa murtoo Waaqayyoo irraatii fayyuudhaaf. Inni lammataan immoo isaan balleessuu kan ergamaa du'aa jalaa fayyuudhaaf ayyaana kana kabajan jedha. Ayyaanichi bilisummaadhaan booda waggaa waggaatiin gaafa guyyaa 14ffaa ni kabaju ture. Seera bahuu boqonnaa 16 irratti gaafa ilaallu seera bahuu 12 tokko amma 15 ilaallu achiin hanga torbee tokkotti immoo midhaan hin bukoofne raaceetni itti hin nammine nyaachuu irraatii of dhorkanii waan isaaniif hin eeyyamamneef torbee tokkoof maxinoo yookiin immoo qixxaa kan jennuutiin ayyaana kana kabaju jechaadha Israa'eloonni. Wanta hin bukoofne kana nyaachuu dhiisuun immoo Waaqayyoon atattamaatiin garbummaa jala akka isaan gadhiise akka isaan baase sad yaadachuudhaaf. Inni lammaffaa jireenya cubbuu irraatii gadhiifamanii jireenya bilisummaatiin jiraachuu isaanii fakkeenya kanaatiif seera bahuu 12 18 hanga 20tti
seera ba'uu 33 34 keessa deebii 16 tokko hanga sadiitti yoo ilaalle bal'inaatiin agarra. Maarreegaa Iyyasuus Kiristoos torbee itti fannifame torbee Faasikaa yookiin immoo tibbana Faasikaa Luqaas boqonnaa 22 14 hanga 16 Yohaannis 18 38 hanga 40 Kiristoos hoolaa qulqulluu Waaqayyoo ta'ee dhiiga isaa waan nu gannaqeef Faasikaan keenya Kiristoos immoo hoolaa Faasikaa jedhama. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 5 irratti, tokkoffaa Phexros 1:18 irratti. Kanaaf du'aa ka'umsi Kiristoos ayyaana Faasikaa yookiin immoo ayyaana ce'umsaa jedhameetu waamama jedha. Walumaa gala Faasikaa jechuun ce'uu jechuudha. Ce'uu jechuudha. Garamitti gaafa jennu dukkana keessaa gara ifaatti, du'a keessaa gara jireenyaatti, badiinsa irraatii gara kabajaa, salphina irraa gara kabajaatti, du'a keessaa gara jireenyaatti ce'uudha Faasikaa jechuun. Barri kun bara du'a keessaa gara jireenyaatti, salphina keessaa gara kabajaatti, dadhabbina keessaa gara humna qabeessatti itti dabarre waan ta'eef du'aa ka'umsaan boqonnaa mootummaa isaa akka dhaalluuf Si'oolitiin cabsee, Si'oolitiin diigee, gochaa daabiloosiin kan itti hambise yookaan itti injifate gaddi, boo'ichi, boquu buusuun, dadhabbin, awwaalli, duuni kan itti diigame. Israa'eloonni warri lubbuu kiristaanonni gara biyya dhaala isaanii taate Kana'aanitti bakka dammaaf aannanitti argamutti, bakka dammaaf aannanitti burqutti kan itti darban galaanicha diimaa kan itti ce'anii cubburraatii gara Kiristoositti, badiirraa gara argamuutti, du'a keessaa gara jireenyaatti kan ittiin darbanidha. Samii irraa amantootaa bu'ee nyaata nyaataa ture sana ifni Kiristoos dukkana kee isaaniif ifa ta'e lafa gogaa irraa bishaan gogaa burqisiisee isaan obaasaa ture sun Kiristoosiin ta'uu isaatti yaadamuudhaan Faasigaan waqtii Faasigaa kan kabajnu du'a keessaa gara jireenyaatti kan itti ceenee fi Faasigaan keenya Kiristoos inni qalame hoolaan dhugaa jireenya dhugaa kan bara baraa ta'e kan itti yaadannu ta'uusaa ayyaana Faasigaa kana kabajnu. Dhugaan isiniin jedha jecha koo kan dhaga'e kan isa na ergees dhaga'e kan na amane jireenya bara baraa qaba. Du'a keessaatii gara jireenyaatti darbe malee duuni itti hin dhufu. Yohaannis 5:24 irratti jedhee akkuma nu barsiise kan isa amanu kan isa faana jiraatu du'a keessaa gara jireenyaatti ce'e malee jireenyarraa gara du'aatti, ifarraa gara dukkanaatti hin deemu jechuudhaan waa'ee Faasikaa kana guyyaa kana nu barsiise. Afaan Gi'iziitiin Faasikaa zaatti ilet ቅድስት ይእቲ zaatti ilet nitfessaa baatti zaatti ilet ናሂ ወዕረፍት ሰማይ ወምድር ይትፈስው ፋሲካ ተዘክረ ትንሣኤው ለመድኃኒነ guyyattiin kun qulqulleettii guyyaa kanas akka itti gammannuudhaaf gammachuu akka itti taasisnuudhaaf isheen kun boqonnaa gammachuu tasgabbii samii fi dacheen waa'ee ishee ni gammadu. Faasikaa kan gooftaa keenya du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin itti yaadannu jechuudhaan kaa'amee jira jechaadha. Torbeen shanaffaa Faasikaa kan jedhamuudhaan kan kabajamu gaafa ta'u ce'u jechuudha. Maarreegaa tibbana du'aa ka'umsaa kana keessa faaruun faarfatamu, faaruun dhaabbatamu, sirni galatoo qulqulleessaan taasifamu waa'ee ka'uu Kiristoos, waa'ee du'a mo'achuu Kiristoos, jireenya Kiristoos immoo hordoftoota isaatii itti kenne kan itti yaadannu. Ammas maal jedha afaan Gi'iziitiin ንግበር በዓለ በትፍሲት
ቅድስት ፋሲካ በሐሴት እስመ ለእለ እምሕዝቡ ለሞት ወቀጥቀጥ አርእስተ ኃጢአት በደስታው በሐሴት የቅድስት ፋሲካን በዓል እናክብር የሞት መርዝ ተሽሯልና የሞት መርዝ ተሽሯልና የኃጢአት ቀንበር ተሰብሯልና jechuudhaan gammachuu taasisnu qulqulleetti ayyaana faasikaa kabajnu summiin du'aa diigameera wanjoon cubbuu cabsameera caccabeera burkutaa'eera jechuudhaan waa'ee tibbana faasikaa kana dubbata jechaan inni biraan afaan gi'iziitiin tinsaa'eehu ገብረ በሰንበት ወሰበረ ውሃተ ብርት እግዚኦ ለሰንበት ሲኦል ወረዱ በነደ እሳት ተቤዠው ለቀደምት ዱአ ከውምሰ ሰዓቲን ጉያ ድልበታ ጉፍታን ኬኝ ሲቢሊቸ ጨብሴ በልበሎ ሰነበኔ ሲኦል ቡኤ ኢብደ በበአ ኬሰ ከን ቱረን ወሬን ቱረን አቦሊ isaan oolcheera fayyiseera jedheetu ammas waa'ee kana nutti hima maatiiwwan Waaqayyo. Maarreegaa faasikaa kabaju ce'umsa keenya fayyina keenya kabaju waan ta'eeti warri har'a cubbuu keessa jiru warri har'a hamii keessa jiru warri har'a sagaagala keessa jiru warri har'a yaada foonii keessa jirru du'a keessaa gara jireenyaatti dukkana keessa gara ifaatti waaqa tolfamaa waaqessuurraati gara Kiristoositti salphina keessa lafa kabajaatti argamnee dhufnee ayyaana kana kabaju hunda keenyarra jira jecha. Kanaaf faasikaa jechuun ce'uu jechuudha. Waa'ee ce'uu guyyaa kana immoo faarfatama. Kiristoos akkamitti akka inni nu ceesise ogummaa akkamiitiin humna akkamiitiin dandeettii waaqummaa isaa akkamiitiin akka inni nu ceesise asirraati kan itti barannu kan itti hubannu ta'uusaa ilaaluun beekuun barbaachisaa ta'a. Faasikaa jechuun ce'uu jechuudha. Torbeen shanaffaatti baduu ka'umsaa maqaa kanaatiin moggaa torbeen ja'affaa maal jedhama itti fufnee kan laallu ni ta'a jechaadha. Gaammagaa waqtiin kun waqtii faasikaati hin nyaatama hin dhugama. Waa'ee lubbuus akka hin dagatamne immoo barnoota keenya kanatti aanuun immoo waliitiin hin laallaa. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Nu haa turu nagaan tura.